raayyaan kuni gizee qofni sirriitti isaanii naasofne yaadammoo qaba yaa rabbi walitti nu buti walii nu teessisi jedhee yaa bu'aan kasiin jedhu namni qaama guutuu qabu hundi isaatu amma kan kedeste ofitti gammaduu miti beektaa jirii dhiphatee waxxaramee jira ati maashaallahu ta'ala amma namni ofitti mudde malee of sammuu yeeqe malee wanti nu godhu hin jiru yoommoo ruuhii isaa fataa godhee jiraate homtuun ta'aafi homtuu hin ta'aafi hammaati qaama guutuu qabaachuu sarra ofumaa qalbii ofii dhiphisee jirta amma ani harkaan qabu lukaan qabu miti nama ganna baasa nama tolna liccisa nama istinjaa naa godha nama goduu naa godha nama tafaan na kaa otuu akkuma harka na dhowwate miila na dhowwate harka na dhowwate luka na dhowwate kana ija na dhowwate maalan jedha rabbiin waa hunda baduu naan jedhe waa hunda emoo alhamdulillah ilmaanimmoo harka qabu luka qabu naa kenne jajjaboo babbareedduu akka keenya kana jedhi ijoolletti wallahi akkana ati fata wattakko yaanni oo isitti hin jiru bar gammachuu Madina ya Madina jaltu katamaha ya Madina jaltu katamaha situ chale biya hundumaha ofi mote ay mami ya jolle ki gizena ya de ka ye narkabada ilahi ko sinada barse ilahi ko sinada barse isa nada ademu farse lala yado natti damaske aha dana na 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 maalati manzumata kuma tanziran sitti isin ana kajjede kuni singize keessa gangalataa daa'imaatani boolii deema gaafa yaanni natti dhufe gaafa yaanni natti dhufuun akkana lahadhama ilahi ko sinada barse gize hanxaan lafa keessaa na waraanu fayni kan hanxaa jedhe ilahi ko sinada barse ilahi ko sinada barse isa nada adeemu farse lala yaado nat inna kana jedha imboani jarri keenya kala himbo ahi ya Madina sallallahu ala Muhammad shafi isan dini qabsahan hadhanummoo isan marrumaan garaa isaanii irratti dhagaa hidhatanii ibsaa dhaamsanii musaafira bulchan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam nu sunnaa isaanii hordofuu dadhabnee duniyaa duuka fu'aara duniyaatti kaan duniyaa duuka fiigaara isan diiniidhaaf qabsahan duniyaadhaan qabsoo rasuulli keenya duniyaadhaan qabsoo diiniidhaaf qabsahan waan naan jettan jedhama nu muslima taane otuu nu muslimnaa keenya kanarratti gicci jennee muslimnaa keenya guutuutti qabanne wallahi duniyaan ofiin nutti dhufti warqiin nuuf dhangalaate hanna garaa keenyatu adda ta'e garaa keenyatu bal'oodha bal'oo jechuu beektu miti garaa keenya bakka lama dhaabbate gara lamatti qoodame garaan keenya gara lamatti qoodame rabbiin keenya nutti illee mufate anan koota tuun jedhu bakka yeddu taate nuun jedhaa rabbiin keenya bakka yeddu taate otuun kan kooti jedhu otuun kan kooti ummata kana jedhu ummata Muhammad caalaa jaallatamta ummata Muhammad ummata mabruuma ummata jaallatamtu kataate jedhamna nu amma beektu ummata mabruuma ka jedhamte jechuudha ummata jaallatamtu jechuudha kana dhiibne nu jechuudha nu kana dhiibne bakka lama dhaabbanne rabbi bakka lama nu dhaabi rabbi diinirra nu haadhaaba eega kan saanu godhate karaa isaarratti rabbi nu haa eeggatu aamin jedha aamin jedha aamin jettoot aamin jedha akkam jirtu sayyidal kaayinaati isa maraayyaan yeroo eegaran isa waayaadha sharafaa waddaa ani naan galu abbatti ko ani man jedhe mali ara biigali badu ayye ilaabe gizee tokko dubbiitu waan boy rabbi azirrat waan qaawoo yoo qabaate bituu si rabbi yoo itti warti dunne ergati waan akkanaa seenaamte anas keessaa qabaachuudha kana keessaan qaba maalan sii ta'a
amma achi keessaa yeroo biraa bal'inaa wal argine walitti naannoomnu inshallah especially seenaa gara Jimmaa jiru kana jira waan andi nyaatanu jira waan aartiidhaan wal qabatee waan ati biratti danuu jira ayye walitti waan ande ayye inshallah ammallee ijoolletteen isinuman jaalladhaafanii isinaan haasa'ee nan jaalladha ijoolletti kana yaasi wallaahi amma malee jaalladha asii moomti mana Abdallaa kanatti rabbi wal nu barsiise ijoolleen kun nama seenaa guddoo qabdu rabbiin ijoolletti kana umurii si haa dheeressu rabbiin waan yaaddeen yaada si galmaan haa ga'u waan isin jibbite immoo waan isiidhaan tolle fa'allab yakun kun fayyakuni rabbi jalaa haa godhu birriin sirriin harkasii haa jiraatu wanti siin taane adda kee haa dadhabdu waan sin tolle fa'allab yakun kun fayyakuni rabbi si jalaa haa godhu bismillahi nuuroon boolee nigdii markaatoo ziyaaraa makka rabbi si haa uffaqu adeemaa kufuu taa'anii muguu rabbi si haa nassaru bismillahi gammaduu malee yaadda'u rabbi sin agarsiisini ijoollee rabbi si haa gammachiisu makiinaa taa'uu aangoo baasu rabbi si haa teessisu makiinaa rabbi sitta horu makiinaa koobiraa rabbi sitta kennu koobiraa makiinaa si aannan ibboo warra kaanii kenne siin kennu rabbiin maal ati sarki kee shanii qubni miila keeti qaamni kee kudha lammanoo jismiin guutuudha maal inni ati maal hidhatteen naan si dhowwate rabbi abadan dubbiin duniyaa taateeti malee manuu kenna yoo isa jaallatu isa kenne isa jibbuuf isin nama kenna nuuf isa kennu inshallah nuuf isa kennu maa kan saatu kan namaati maallaqni namnotu namaati ija jalaan ilaala nama waa ta'a akkasi inni ija jalaan ilaala nama waan ta'u rabbi akkasi inni nuufa ta'u inni nuufa kennu kenna dhuman qabne rabbi nuufa kennu kan halaala taate rabbi nuufa kennu kan waa namaa keessa jirtu rabbi nutti hin kenne kan namaa yaa rabbi nutti hin qabin keenya namatti hin qabin yaa rabbi nu irraa nu eegi yaa rabbi yaa Allah arraba laagaa dabu faana karaarraa dabu jedhani jarri keenya durii arraba laagaa dabu faana karaarraa dabu argitee himii fuutee kennii rabbi salaamaa sina baasu jedhan addatti suyyuudii arabatti ashaadaa lapheetti imaana durriin qab toobata kufriin qab rabbi nuufa kennu yaa rabbi yaa Allah waan daahii gurguddaa kenname rabbi nuufa kennu